Akkam jirtu maatiiwwan chaanaalii baruuftuuf har'a kanan qabadhee isiniif dhufe barnoota kutaa salgaffaa keemistiriidha. Egaa chaanaalii kanaaf warreen haarawaa taatan chaanaalii kana subscribe gochuun viidiyoo kana eegalaan isiniin jedha. Subscribe yeroo gootan isin fayyada. Maaliif subscribe gootanii jennaan yeroon viidiyoo haaraa gallakkisutti viidiyoon haaraa gallakkifameera jedhee isin beeksisaa jechuudha. Egaa keemistiriin kutaa salgaffaa kun boqonnaa 5 kan inni qabu. Boqonnaan tokko maal jedha? Boqonnaan tokko chemistry and its importance jedha. Unit 1 jechuudha. Chemistry and its importance. Unit 2 immoo measurements and scientific methods jedha. Unit 3 immoo structure of the atom jedha. Unit 4 predict classification of elements jedha. Inni xumuraa jechuudha. Unit 5 immoo chemical bonding jedha. Kana hundumasaa chaanaalii kanarratti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Unit 1 irraa yeroo eegallu chemistry and its importance jedha. Chemistry fi barbaachisummaa isaa jechuudha. Unit outcomes yeroo ilaallu after completing the unit you will be able to jedha. Erga boqonnaa kana xumurtanii booda waan isin baruu qabdan akkasumallee ibsuu danda'uudha qabdan asirratti isinii kaayatee jira. Akkuma argitan as keessatti kana ibsuu danda'uudha qabdu jechuudha. Boqonnaa kana erga xumurtanii chemistry and its importance isa jedhu kana jechuudha. Erga xumurtanii isaan kana baruun yookiin immoo ibsuun dirqama ta'a jechuudha. Define chemistry. Chemistry define gochuu danda'uudha qabdu. Maalummaa chemistry jechuudha. Hiikaa isaa define gochuu qabdu. Describe its scope. Scope isaallee describe gochuu qabdu. Ibsuu danda'uudha qabdu jechuudha. Scope yeroo jennu babal'ina isaati jechuudha. Kana yeroo jennu fiildoota tokko faana hariiroo ni qaba. Kuni babal'ina isaati kan inni agarsiisu jechuudha. Hariiroo waliin qabaachuu fiildoota garaagaraa faana qabaachuun isaa babal'ina keemistiriiti jechuudha. Baay'ee bal'aa jechuudha keemistiriin. Discuss the relationship between chemistry with physics, biology, medicine, geology and other subjects. Hariiroo keemistiriin fiiziksii faana, baayoloojii faana, meedisinii faana, ji'ooloojii akkasumallee saabjektoota kanneen biroo faana hariiroo inni qabu ibsuu danda'uudha qabdu. Taasisuudhaan immoo describe the application of chemistry in the field of agriculture, medicine, food production and building construction. Akkasuma immoo application chemistry kana jechuun chemistry akkamitti irratti apply goona. Akka qonna irratti, meedisinii irratti, oomisha nyaataa irratti akkasumallee ijaarsawwan garaagaraa irratti chemistry akkamitti itti fayyadamuudhaan chemistry fayyadamuudhaan akkamitti kan nuti oomisha oomishnu, oomisha qonnaa ta'uu danda'a. Akkasumallee oomishoota qorichawwan garaagaraa jechuudha. Akkasumallee nyaata oomishuu keessatti ijaarsa garaagaraa keessatti akkamitti kan nuti keemistirii fayyadamnu kan jedhu ibsuu danda'uudha qabdu jechuudha. Name some common chemical industry in Ethiopia and their product jedha. Maanni maqaawwan chemical industry Itoophiyaa keessa jiranii fi akkasumallee chemical industry sun maal akka oomishu maqaa isaa baruu danda'uudha qabdu. Taasisuudhaan immoo startup activityidha. Innis maal jedha? Make groups and discuss on the following questions and present your discussion point to the class. Maal jedha? Gruupii uumaatii. Gruupii uumtan sanaan immoo gaaffii kana gadii irratti discuss gootan sanas kilaasii keessatti present waliif godhaadha. Gaaffii tokkoffaan what do you think that the following materials are made of? Material kana gadi
isaan kun jechuudha maalirraa akka uumaman think godhaa. Kana jechuun maalirraa akka uumaman yaalaa jedha. Gaaffii tokkoffaan what do you think that the following materials are made of? Maateriyoonni kana gadi asirratti tarreeffaman jechuudha. Maalirraa uumaman sitti fakkaataa isiniin jedha. Egaa the air you breathe qilleensa nuti afuurfannu jechuudha. Akkuma beekamu egaa qilleensa nuti itti fayyadamnu oksijiinii gara keessatti fudhannaa, kaarboon daayoksayidii immoo gara alaatti kan nuti baafnu. So water you drink bishaan nuti dhugnu maanni hydrogenii fi oksijiinii irraati kan inni uumame jechuudha. The clothes you wear uffata nuti uffannu akkasumallee nyaata nuti nyaannu. The food you eat nyaata nuti nyaannuu fi uffata nuti uffannu maalirraa akka isaan uumaman jechuudha. Egaa uffanni tokko oomishamuudhaaf piroosesii baay'ee keessa kan inni darbu keemikaala garaagaraa fayyadamuudhaan uffatarraa uffata kan nuti uffannu kun jechuudha. Gogaarraa ta'uu danda'a. Gogaawwan beelladootarraa ta'uu danda'a. Akkasumallee jirbiiwwan garaagaraarraa ta'uu danda'a. Kan biroo immoo mukkeen garaagaraarraa ta'uu danda'a. Kanaafuu piroosesii hedduu keessa darbuudhaan kana jechuun egaa elementoota hedduurraa uumamu jechuudha. Nyaannillee akkasuma jechuudha. Nyaanni elementoota hedduu irraati kan inni uumamu. Hedduu isaanii tarreessuu dandeessu. Gaaffii lammaffaan immoo why is everything in this world changing from time to time? Maal jedhaa? Wanti addunyaa kanarra jiru hundisaa jechuudha. Maaliif yeroodhaa yerootti kan inni jijjiiramu jedha. Inni egaa sababa baay'eedhaan jijjiiramuu danda'a. Sababa qilleensaatiin ta'uu danda'a. Akkasumallee sababa namaatiin ta'uu danda'a. Qilleensa yeroo jennu egaa fakkeenyaaf dhagaa yoo fudhattan dhagaan caccabuu danda'a. Kan inni caccabu egaa sababa qilleensaatiin ta'uu danda'a. Kana yeroo jennu aduudhaan akkasumallee bokkaadhaan roobaan boca isaa jijjiiruu danda'a. Kalarii isaa bifa isaa jijjiiruu danda'a. Sababa kanaatiif jijjiiramuu danda'a jechuudha. Waa hedduudhaan jijjiiramuu danda'a. Karaa namtolchees haa ta'u karaa uumamaas wantoonni addunyaa kanarra hedduun isaa ni jijjiirama jechuudha. Gaaffii arfaffaan mention some of the materials you are using commonly. Do you know who manufactured them? Maal jedhaa? Meeshaa yeroo baay'ee itti fayyadamtan tarreessaa erga tarreessanii booda immoo eenyu akka isa oomishe yookiin immoo eenyu akka isa kalaqe ni beektaa jedha. Meeshaa hedduu isaa tarreessuu dandeessu jechuudha isin. Since chemistry is so fundamental to our world, it plays a role in everyone's life and touches almost every aspect to our existence in some way. Chemistry egaa addunyaa keenya kanaaf bu'uura jechuudha. Akkasumallee gahee guddaa taphata jechuudha jireenya keenya keessatti. Iddoo hedduu keessatti keemistiriin kan inni nu tajaajilu jechuudha. Akkasumallee kan inni nu fayyadu waa baay'ee keessatti keemistirii kan nuti fayyadamnu. Chemistry is essentially for meeting our basic needs such as food, clothing, shelter, healthy, energy, cleaning air, water and soil. The question is how. Asirratti keemistiriin jechuudha basic need argachuudhaaf. Kana jechuun warreen dhala namaatiif bu'uura ta'an argachuudhaaf keemistiriin nu fayyada jechuudha. Kana jechuun nyaata keessatti, uffata keessatti, wayyaa nuti uffannu jechuudha. Akkasumallee bakka jireenyaa, fayyaa keenyaaf, energy anniisaadhaaf jechuudha. Cleaning air, qilleensa qulqulluu argachuudhaaf jechuudha. Bishaan qulqulluu argachuudhaaf akkasumallee biyyee argachuudhaaf isaan kana keemistiriin
hedduu nu fayyada jechuudha. Kana yeroo jennu egaa bishaan yeroo jennu bishaan qulqulleessuudhaaf maal kan nuti fayyadamnu keemikaala garaagaraa fayyadamne bishaan qulqulleessuu dandeenya. Kana keessatti keemistiriin gahee guddaa qaba jechuudha. Soil yeroo jennu egaa soilii biyyee wayii biyyee kamtu oomisha oomishni tokkoof biyyee kamtu ta'a kan jedhu kan nuuf himu eenyudha? Keemistiriidha jechuudha. Kanaaf keemistiriin bakka guddaa qaba jechuudha. Jireenya keenya keessatti gahee guddaadha kan inni nuuf taphatu. In this unit, the definition and the scope of chemistry, the relationship between chemistry and other natural science, the role it play in the production and in society, and some commonly chemical industry in Ethiopia and their products are presented slowly. Boqonnaa kana keessatti egaa waa'ee maaliiti kan nuti ilaallu definition chemistry akkasumallee scope chemistry hariiroo inni chemistry'n natural science biraa qabu saayinsii uumamaa faana hariiroo inni qabu jechuudha chemistry akkasumallee gaheenni oomisha keessatti akkasumallee society keessatti gaheenni qabu kan waliin ilaallu ta'a boqonnaa kana keessatti jechuudha. And some commonly chemical industry in Ethiopia and their products are presented slowly. Kana jechuun immoo chemical industry Ethiopia keessa jiran akkasumallee product isaanii oomisha isaanii maal akka ta'e kan waliin ilaalludha jechuudha unity kana keessatti unity 1 keessatti jechuudha. Itaan suudhaan 1.1 definition and scope of chemistry kan jedhu waliin ilaalla. In this section, 2 aspects of chemistry are going to be dealt with. The first is definition of chemistry, which will be followed by the scope of chemistry. We shall begin by defining chemistry first. Egaa section kana keessatti waan lama kan nuti ilaallu. Inni jalqaba definition of chemistry. Hiikaa keemistiriiti kan nuti ilaallu. Lammaffaa immoo scope of chemistry. Irratti maal kan nuti ilaallu defining the chemistry jedha. Hiikaa keemistiriiti jalqaba irratti kan nuti ilaallu jechuudha. Innis definition of chemistry 1.11 definition of chemistry jedha. Activity 1.1 maal jedha? Students form a group of 3 or 4 and discuss the questions given below. Present your discussion point to the class when asked by your teacher. Maal godhaadha? Gruupii uumaati jedha. Gruupii 3 yookiin 4 uumuudhaan gaaffii kana gadi irratti discuss godhaadha. Isarratti discuss gootan sanas present godhaadha kilaasii keessan keessatti yoo barsiisaan keessan isin gaafate jechuudha. Did you know what the composition of the salty you are adding to your meal is? Maal jedha? Saltii fi ashaboo fi nyaata nuti nyaannu yeroo waliin maknu yeroo walitti maknu maal jechuudha? Nyaanni nuti nyaannu sun dhandhama gaarii akka qabaatuuf jechuudha. Kan nuti walitti maknu. Saltii fi nyaata nuti nyaannu jechuudha. Ashaboo fi nyaata nuti nyaannu yeroo waliin maknu dhandhama gaarii akka qabaatuuf jechuudha. Nyaata ashaboo hin qabne tokko nyaachuun hedduu tokko kan namatti ulfaatudha akkuma beektan jechuudha. Kanaafuu saltii fi nyaata nyaannu tokko ashaboo faana yeroo waliin maknu dhandhama gaarii qabaata jechuudha. Gaaffii lammaffaan what do you think will happen to the sugar crystal when you add a teaspoon of it in a cup of tea and stir it? Asirratti sugar crystal yeroo tii keessa buufnu maal ta'a jechuudha? Maammaheeti kan inni dhumu jechuudha. Sugar crystal jechuun sugarii ta'eet bifa paawudariitiin otoo hin taane bifa daakuutiin otoo hin taane bifa boksiitiin kan jiru jechuudha. Sugar crystal jechuun isa gaat shaayii keessa yeroo buuftan maal ta'a? Maammaheeti kan inni dhumu jechuudha. Gaaffiin sadaffaan immoo how can you distinguish
table salt from sugar. Akkamitti ashaboo jechuudha. Ashaboo akkamitti sugarirraa adda baastu jedha. Egaa dhandhamaan adda baastu. Arfaffaan immoo what happens to the wood when you burn it? Yeroo muka gubdan maaltu ta'aa jedha. Egaa akkuma beektan yeroo muka gubdan cilee fi daaraadha kan isin agartan jechuudha. Baay'een keessan muka gubdanii argitanii beektu jechuudha. Chemistry is a science. Chemistry saayinsiidha jechuudha. That deals with the properties, composition and structure of substance, elements and compounds, the transformation they undergo and the energy that is released or absorbed during this process. Waa'ee maalii ilaala? Waa'ee amaloota sabstaansotaa jechuudha. Akkasumallee walitti makamiinsa yookiin immoo wal nyaatiinsa isa jennu jechuudha. Structurii sabstaansotaa caasaa wantotaa jechuudha. Akkasuma elementoota yookiin immoo compoundii ta'uu danda'u sabstaansonni suni. Akkasumallee energy isaanii release godhu immoo absorb godhu kan jedhu kan ilaalu eenyudha? Kan qoratu chemistryidha jechuudha. A substance is a particular kind of matter with uniform property. Example, gold, silver, water, soap, table salt, etc. Figure 1.1. Figure 1.1 kanarraa jechuudha. Substanceidha jechuudha. Substance jechuun gosa maatarii ta'e uniform property kan qaban jechuudha. Maatariidha. Gosoota maatariitii uniform property dha kan isaan qaban immoo saltiin, sulfuriin, goldiin, silveriin substanceidha jechuudha. Substancein gosa maatarii ta'e uniform property wal fakkaataa warreen qabanidha jechuudha. Matter is a physical substance that which occupied space and possess rest mass. Example, book, pencil, television, stone, etc. Matter jechuun immoo physical substance ta'edha. Innis maanni space bakkaa fi hanga kan qabu jechuudha. Bakkaa fi hanga kan qabu maatirii jechuun. Amma asirratti maatiriin hundi sabstaansii ta'uu hin danda'u. Garuu sabstaansiin hundi maatirii ta'uu danda'a. Asirratti jechuudha. Chemistry is a science that deals with the properties, composition and structure of substances, elements and compounds, the transformation they undergo and energy that is released or absorbed during this process. Chemistry saayinsiidha. Property, composition, structure sabstaantotaa qorate jechuudha. Propertiroon nugaa amala isaa, compositioniin wal nyaatinsa isaa yookiin immoo walitti makamuinsa elementoota yookiin compoundoota ta'uu danda'a. Amala isaanii, wal nyaatinsa isaanii akkasumallee structure sabstaantotaa qorate jechuudha. Substance yeroo jennu elementii yookiin compoundii ta'uu danda'a. They transformation they undergo and energy that is released or absorbed during this process. Egaa wal nyaatinsa tokko keessatti reactionii tokko keessatti elementii yookiin compoundii ta'uu danda'a. Wal nyaataa jiru sun elementiif elementii ta'uu danda'a yookiin immoo compoundiif compoundii ta'uu danda'a. Wal nyaatinsa sana keessatti enerjiin release ta'uu danda'a yookiin absorb ta'uu danda'a. Waa'ee energy sanaas ni qorata jechuudha chemistry. A substance is a particular kind of matter with uniform property. Example, gold, silver, water, soap, table salt. It's figure 1.1. Figure 1.1 irratti kan nutti agarsiisu maal jechuudha? Substanceidha. Substance jechuun maal jedhaa? Substance jechuun is a particular kind of matter with uniform property.
gosa maatarii ta'ee uniform property kan qaban maal jenna substance jennaan jechuudha. Matter is a physical substance that which occupies space and possess rest mass. Example, book, pencil, television, stone. Maateriin gaa bakka kan qabatuu fi haga kan qabu maal jennaani maater jennaan jechuudha. Maater jennaan. Asitti substance maal jenne? A substance is a particular kind of matter. Gosa maatarii ta'ee uniform property kan qabudha. Substance jechuudha. Matter jechuun immoo maanni? Matter is a physical substance that which occupies space and possess rest mass. Example, book, pencil, television, stone. Isaan kun gaa fakkeenyota maatariiti jechuudha. Maatarii jechuun bakka kan qabatanii fi haga kan qaban maanni maatariidha jechuudha. Bookii example isaati, peensiliin, televizhiniin, stone isaan kun bakka ni qabatu akkasumallee haga ni qabu jechuudha. The property of a substance is its attribute, quality or characteristic. Characteristic gaafa jennu gaa amala isaa jechuudha. Isaan kana ilaalaa property gaafa jennu quality, attribute isaa. Every substance in the universe in which we live has its own property by which we can distinguish it from other substance. Substanceonni universii keenyarra jiran hundi isaanii jechuudha. Property mataa isaanii qabu. Amala mataa isaanii qabu kan ittiin adda baafannu jechuudha substansota biroo irraa. This is because every substance has its own unique composition and structure. Example, water is a substance that has no color, taste and shape. Egaa substanceonni hundi isaaniiyyuu compositionii mataa isaanii fi structure mataa isaanii qabu. Water yoo fudhannu, bishaan yoo fudhannu akka fakkeenyaatti isinii fudhateeti jira. Water yoo fudhannu substanceedha. Substancein kunis egaa kalarii hin qabu, taste hin qabu, dhandhama hin qabu, akkasumallee shape hin qabu. Kun property eenyuuti jechuudha? Property wateriiti jechuudha. Composition is the nature of something, ingredient or constituent, how a whole or mixture is made up. Example, table salt is chemically composed of the elements sodium and chlorine. Composition gaafa jennu gaa walitti makamsi yookiin immoo wal nyaatinsa isa jennu jechuudha. Isaanii kan inni uumamu jechuudha compositionii. Fakkeenya fudhannee table saltii ashaboo nyaataa jechuudha. Elementoota lamarraati kan inni dhufe jechuudha. Walitti makaminsa elementoota lamaati eenyuti? Soodiyeemii fi kilooriiniiti jechuudha. Kanaan maal jenna? Soodiyeem kiloorayidii kana composition jennaan jechuudha. Walitti makaminsa soodiyeemii fi kilooriiniiti. Soodiyeem kiloorayidiin jechuudha. Soodiyeem kiloorayidiin immoo table saltiidha. Ashaboo nyaataa jechuudha. The stainless steel spoons are solid solution alloy of chromium, carbon and other elements. Stainless steel jechuudha. Solid solution chromium fi carbon akkasumallee elementoota biroo irraati kan uumaman jechuudha. The arrangement and the relationship between the party or elements of something complex is known as its structure. Example, the school buildings are made up of roof, ceiling, doors, windows, walls, and floor arranged in a certain order. Structure gaafa jennu gaa boca akkamiitiin kan jiru substancein tokko kan jedhudha jechuudha kan inni nutti himu. Fakkeenya fudhateeti jira. Ijaarsa mana barumsaa keessanii fudhachuu dandeessu. Waan isaan irraa ijaaraman jechuudha. Structure isaa arrangementii akkamiiti kan isaan qaban kan jedhu jechuudha. Maal irraati kan isaan ijaaraman jechuudha. Mana barumsaa keessan ijaarsa mana barumsaa keessan jechuudha. Roofii, ceiling, doors, windows, walls and floors kun arranged kan ta'edha jechuudha. Boca isaa boca mana sanaa kan kaayetu jiru
boca mana sanaa kan uumeeti jiru isaan kamidha jechuudha. Warreen asirratti tarreessinedha jechuudha. Roof, ceiling, doors, windows, walls and floors isaan kun maal godhanii jechuudha. Structurii mana sanaa kan uuman isaan kanadha jechuudha. Structurii mana sanaa kan uuman isaan amma maqaa dhoofne jechuudha. Kan akka balbalaa ta'uu danda'a. Isaan kun maalidha jechuudha. Structurii mana sanaa kan uuman eenyudha? Warreen amma maqaa dhoofne kanadha jechuudha. Kanaafuu structurii atamii gaafa jennu gaa boca akkamiiti kan inni qabu? Jajjaboo ta'ee akkuma asirratti argitan gooldii fudhachuu dandeessu. Structurii inni qabu. Structurii inni qabu silverii fudhachuu dandeessu. Kun boca akkamiiti kan inni qabu? Jajjaboodha moo dhangala'oodha moo gaaziidha kan jedhullee structurii sun nutti hima jechuudha. The arrangement each of these parts are known as the structure of the building, the school building. Egaa warreen amma maqaa dhoofne roof, ceiling, door, windows, walls, floors warreen jennu kun maal jenneeti kan waamnu structure of the school building jenna jechuudha. Every substance in our environment is continuously changed from time to time due to both external and internal force. Substanceonni naannoo keenyaa jechuudha yeroodhaa yerootti ni jijjiiramu sababa external fi internal force humna alaa fi humna keessaatiin substanceonni yeroodhaa yerootti ni jijjiiramu jechuudha. Due to this change it is transformed from one form into another. Sababa kanaatiif jechuudha. Sababa jijjiirama kanaatiif foormii tokkorraa gara foormii biraatti jijjiiramu jechuudha substanceonni. The transformation of a substance is marked change in form, nature or appearance. Egaa jijjiirama kana maal jennaani? Transformation jennaani jechuudha. Transformationiin kun egaa maal ta'uu danda'a? Foormii isaa jijjiiruu danda'a. Jijjiirama foormii isaa ta'uu danda'a. Akkasumallee nature isaa uumama isaa ta'uu danda'a. Akkasumallee structure isaa yookiin appearance isaa jennu jechuudha. Isaan ta'uu danda'a jechuudha. The transformation are accompanied by energy. Jijjiiramni kunis egaa maal fayyadamuudhaan jechuudha? Energy fayyadamuudhaan jechuudha. Energy fayyadamuudhaan kan inni transformationiin kun gaggeeffamu jechuudha. Itti aansuudhaan exercise 1.1 gaaffii tokkoffaa maal jedhaa? Define the term of chemistry. Chemistry define godhaa'edha. Chemistry ibsaa isiniin jedhaa. Chemistry dura waliin ibsineeti turre gara olii kanarratti jechuudha. Chemistry is the science that deals with the properties, composition and structure of substance, elements and compounds, the transformation they undergo and energy that is released or absorbed during this process. Kuni deebisaati jechuudha. Yeroo chemistry define gootan deebinsaa kana ta'a jechuudha. Gaaffii lammaffaan explain the meaning of the following phrases. Meaning isaati property of the substance, meaning isaa composition of a substance, structure of the substance and the transformation of the substance. Kana walumaan ilaalleeti turre property of a substance gaafa jennu hiika yerootti kenninu waliin ilaalleeti turre gara oliitti jechuudha. A substance is a particular kind of matter with uniform properties. Kun explain isa godha jechuudha substance. Itti aansuudhaan immoo maal nu gaafatee composition of substance. Composition of substance gaafa jennu composition is a nature of something, ingredient or constituent. This how a whole or mixture is made up. Kun hiikaa isaati jechuudha. Compositionidhaaf. Itti aansuudhaan immoo maal nu gaafatee structure of a substance. Structure of substance gaafa jennu immoo isas waliin ilaalleeti turre. The arrangement and relationship between the party or elements of something complex is known as its structure.
Inni itti aanu immoo transformation of a substance. Transformation of substance gaaf jennu the transformation of a substance is a marked change in form, nature or appearance. This transformation are accompanied by energy changes. Isaaf deebii ta'a jechuudha. Transformation of substance dhaaf isa kanaatu deebii ta'a jechuudha. The transformation of a substance is marked change in form, nature or appearance. This transformation are accompanied by energy changes. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhe kana fakkaata. Viidiyoo taanuun 1.12 scope of chemistry kan jedhu walitti deebina. Haga amma baranne kana keessatti bakka gaaffii isinitti ta'e koomentii jalatti naa barreessuun dagatiinaa. Bifa shoortii viidiyootiin illee viidiyoo kabiroo isiniifan dalaga jechuudha. Akkasumas illee wantoota isin barbaachisan tokko tokko Telegram chaanaalii irratti waan hangalakkisuuf Telegram chaanaalii keenya join gochuu hin dagatiinaa. Baruuf tuub jechuun sarchi gochuun argachuu dandeessu. Akkasumas illee chaanaalii YouTube irra description irra waan kaa'ee jiruuf achirraa Telegram chaanaalii keenya argachuu dandeessu. Yaadota qabdan tokko tokkos karaa gruupii baruuf tuub kan jedhuun achiinis naquunnamuu dandeessu jechuudha.